mucaawahiitu dubartii fuudhu hunda gaafii tokko gaafata. Gaafiin inni gaafatu erga fuudhee manatti hin gale booda harka isaa kana fuudhee mataa isii irra kaahee kun mataa keetii moo mataa kiyya jedhee gaafata. Yoo isiin mataa kiyya jetteen gara warra keetii deemi jedhaan. Halkanuma fuudhe san gadi dhiisa. Haala kanaan dubartoota hedduu fuudhee gadi dhiise. Abbaan isaa isa hifate. San booda ilma kiyya haga ammaatitti dubartoota hedduu si fuudha. Dubartoota si fuudhu hundaa halkanuma jalqabaa gad dhiifta. Narraa deemi jedheen. San booda mucaan kun abbaa isaa maatii isaa irraa fagaatee godaane. Almuhim baadiyaa wahii dhaqe. Yeroo baadiyaa kana dhaqu muka wahii jala ciisee manguddichi wahiin argee maal taatee ilma kiyya jennaan hujii barbaadaa dadhabee asii jala ciisee kottu hoolota baay'ee qaba hoolaa tiisite jedheen fuudhee manatti hin galee hoolaa tiisuu jalqabe. Waggaa takka lama sadi mucaan amanamaadhaa dalagaa isaa akka ajaa'ibaatti dalagaa ol jedhee dubartii ilaalu ol jedhee nama ilaalu hujii isaa malee. Almuhim manguddichi mucaa kana hin jaalate. Erga jaalate booda intala isaatitti ol seenee akkana jedheen maal si fakkaata mucaa kana yoo sitti fuudhe. Mucaan dalagataadha. Mucaan amanamaadha. Mucaan ol jedhee nama hin laalu. Mucaan hujii isaatiin ala waan biraa hin barbaadu jedheen. Yeroo kana mucattiin akkana jetteen osoo mucaa kana natti hin fuudhin dura imala wahii waliin bahaati san booda waan imala san keessatti uumame natti himtee san booda murteessa jetteen. Almuhim mucaan kun manguddichi kun itti dhufee bor hoolaa hin tiistu imala wahii qabnaa baadiyaa wahii deemnee waa fuunee dhufna jedheen. Almuhim waliin bahanii guyyaa itti aanu jechuu imala kana waliin bahanii osoo deemaa jiranii manguddichi dheebote. Ollaa mana wahii dhaqanii balbala dhadhaanii abboo hin dheebonne jedhee mucaan waa gaafate. Aananii fi bishaan itti kennan. Yeroo kana mucaan aanan fuudhee osoo manguddichatti hin kennin dura irraa xiqqoo dhufee manguddichatti kenne. Bishaan ammoo dhaabatee eegeen erga inni aanan dhugee geesse booda bishaan jalqaba itti kenne. Manguddichi aanan kana irraa dhugee itti kenne. Aanan kana irraa dhugee itti kenne. Bishaan ammoo ka jalqaba dhuge manguddicha. Aanan garuu mucaatu jalqaba dhuge. Malee garaa isaa keessa manguddichi maal kun kana wanka wajni aanan na dura dhugee bishaan ammoo isa dura dhuge. Kabajaan beeku jedhee almuhim waliin deeman. Xiqqoo erga deeman booda qabrii wahii irra dhufanii akkana jedhe manguddichaan mucaan. Warri qabrii kun lubbuudhaan jira moo du'anii jiran jedhee gaafate. Manguddichi mucaan fayyaa hin qabu. Kanaaf callisaa oola. Kanaaf hin dubbanne yadaa jedhe. Almuhim achi birallee hin dabranii osoo deeman bosona wahiititti dhufan. Beela'anii jiranii bosona kana goranii waa firaafiree nyaachuu jalqaban. San booda firaafiree kana osoo nyaatanii mucaan manguddichatti garagalee akkana jedhe bosonni kun magariisa moo ka gubate yaani ka roobni irraa hanqate wahii yookaan ka goge wahii si fakkaate manguddichi akkana jedheen. Firaafiree isaa nyaataa magariisa moo maali naan jettaa magariisa nagartuu jedheen. Kun fayyaa hin qabu jedhee bakka deemnu san illee hin deemnu ani yoo haga xiqqoo si waliin fagaadde nama raachitaa haa deebinu jedheenii deebi'an. Almuhim manatti erga deebi'an booda manguddichi ol seenee taa'e. Mucattiin isaa akkana jetteen haa abbii maal agartee jetteen. Wallaahi yaada kee jijjiiree jira mucaan fayyaa hin qabu jedheen. Maali jetteen. Baytaa jedheen. Osoo deemaa jirru mana wahii dheenee hin deebudhee aananii fi bishaan nutti kennan. Yeroo kana aanan na dura dhugee san booda gaafii natti kenne. Bishaan ammoo natti kennee jalqaba dhuginaan jedhe. Fayyaa hin qabu sila aanan natti kennuu qaba. Yaani aanan anatu jalqabuu qaba miti. Na kabajuu dhabee ofii isaatii dhuge. Lakki akkasii miti jetteen. Almuhim itti fufi jetteen. Itti fufe. Osoo deemaa jirru qabrii wahiititti dhufnee warri qabrii kun lubbuudhaan jiran moo du'anii naan jedhee na gaafate. Kun gaafiidha. Fayyaa hin qabu siin jedhee bar jedheen. Ammas xiqqoo erga deemne booda bosona wahiititti dhufnee beelofnee firaafiree wahii nyaachuu jalqabne. Yeroo kana bosonni kun magariisa moo ka goge naan jedhe. Fayyaa ta'uu dhabuu isaa beekee osoo bakka deemnu san hin geenye ofirraa deebinee jedheen. La kun hayyuudha abbaa kiyya jetteen. Hayyummaan akkanaa tuni maali jedheen. Ila jetteen jalqaba aanan wayita osoo sitti hin kennin wanni irraa dhugeef aanan gubbaan isaa huura ta'a.
Kanaaf huura san irraa dhugee yookaan waan gubbarra jijjiru ofii isaa irraa dhugee aanan qulqulluu siif kennee jetteen. Bishaan ammoo jalqaba wanni si kennee bishaan uumaa isaatiin yeroo waraaban huurri isaa jala bu'a malee gubbaa hin ta'u. Kanaaf akka ati bishaan kana qulqulluu irraa dhugdee gaafe ka jala jiru inni akka dhuguuf kanaaf si kenne malee waan biraatiif miti jetteen. Abbaaniin ajaa'ibe. Lammaffaa ammoo yeroo qabrii wahii bira geettanii warri qabrii kanaa lubbuun jira moo du'ani kasiin jedhe namni lubbuudhaan ilmaan isaa jiru yaani lubbuudhaan jira inni du'us. Laakiin namni du'e sun yoo ilmaan kan hin qabne ta'e immoo du'ee achumatti hafa yaani du'aadha. Nama isa booda isaaf kadhatu isaaf sadaqatu hin jiru jechuudha jedheen. Inni sadaffaa ammoo magariisa moo gogaadha kasiin jedhe jechuun isaa abbaan oorruu kanaa yoo Firaafireen kun ka isaa ta'e yaani ka dhuunfaa isaa ka liqiin keessa hin jirre yoo ka ta'u taate kuni magariisaa. Laakiin yoo liqii namaatiin waan kana ka hojjetu ta'e firaafiree asii guure namumatti kenna ammas deemee liqeeffatee facaasaa haala kanaan jiraata kana jechuu isaatii jetteen. Tawakkalnaa alallah itti na heerumsiisaa jetteen. Almuhim mucaan hin fuudhee aadaa isaa hin dhiifne. Ol seenanii hin taa'anii harka isaa fuudhee mucattii irra kaahee kun mataa keeti moo mataa kiyya jedheen. Mataa isii irra kaahee jechuudha. Harka isaa mataa isii irra kaahee kun mataa keeti moo mataa kiyya jedhee gaafateen. Yeroo kana mucattiin hayyuu akka isaati akka jetteen dur mataa kiyya ture jetteen amma garuu mataa kee ta'ee jira jetteen. Ati jaartii tiyyaa taatee jirta. Hedduun isaanii fashalanii turanii ati dhugama dubartiin an barbaadullee tana jedheeni fudhatee gara mana isaaniittiin galee jedhama. Hayyuu fi hayyuun wayita walitti dhufan ammoo ilma akkamii akka dhalchan nan gaafatin. Isaanuma gaafadhu. Nagaatti.